qoosaa akka kanaa qoosaa fokkisa dhiirota isaanii miti dubartoota isaanii wajjin iyyuu qoosaa akkasii qoosuun gaarummaa hin qabu. Kanaaf obboloonni akkas gootanii baay'isaa lubbuu keessaniif of eeggadhaa isiniin jedha. Mee viidiyoo kana ilaallu. دي أنا خلص روح اعطيني باوسة روح أنا خلص باوسة بس وان باوسة بس وان باوسة باوسة بس ولي لالي لا ولي باوسة لا لا ما بدي ليه ما بدي ولي بوسيني باوسة واحدة لا ما بدي بس وان ما بدي ليه Mee maal jechuudha wanta akkanaa akkamitti qoosaa akkanaa maaliif qoostu? Haati kiyya qofa yeroo na gorsitu yeroon biyya jiru yeroo ijoollummaa kooti teessoo fi ulfina abbaatu of jala butaa abbaa yoo of kabaje malee gandi nama kabajuutii hin danda'u na jetteet na gorsiti jechuudha. Ijoollonni keenya yeroo miidhamni gurguddaan hamma dhufee isinirra ga'utti ofii keessanii hin beektani. Dhiirota jaraatii miti mee madaamotuma isaanii wajjiniyyuu amma isaan garaa keessa si fudhatanii amma isaan sin tuffatanii amma isaan asiin gadee gadi sin qicuu bira ga'anitti garaa keessanii ofiin agarsiisina. Ashamaa harka fuunee hordoftoonni kennaa jaalalaa akkam jirtu nagaa keessanii an nagaadha rabbiin galannaa ta'u isinis nagaa guutuu qabaadha isiniin jechuuti nan barbaada. Rifeensa isinirratti filaatiin jira asumaan dhiifama guddaa sanaaf godha isiniin jedha. Yeroo argannaaniin rifeensa kootti miicadhee asumaan immoo qibaatiin itti fayyadamaa jiru itti fayyadama. Warri rifeensi keessanii jajjabaataa ta'ee isiniif filamnee rifeensa keessan baay'ee tokko isiniif lallaafisa. Kan koo rifeensi baay'ee yabbuudha waan ta'eef baay'ina qaba. Akkasuma immoo jajjabaataa waan ta'eef qibaatii kanatti fayyadama baay'ee lallaafisa waan jedhu isiniin jedha. Kanarraa nanafee gara yaada qabadheetti yeroo dhufu micayyoo kana ilaalee tan ture jechuudha. Namichi kun tariitii fooloo isaa ittiin guddifachuudhaaf beekatii onlaayinii irratti baasuutii danda'a. Wanta akkasii jechuudha. Wanti nuti biyyaa baanee fi qoosaa akkasii araboota garaa of agarsiifne to'i qoosuudhaaf miti jechuudha. Jireenya keenya irratti karaa kamiiniyyuu dhiibbaa gochuutii danda'a. Waan akkanarraa baasnee to'i of eeggachuu qabna. Ijoollonni keessuma haaraa kan dhuftanii ganaa immoo yookaan immoo haaraa kan dhufanii fi obboloonni biyya arabaa kan jiraattan obboloonni keessanii ganaa biyyoota arabaa dhufanii jabeessitanii otoo isaan biyyaa hin bayini dirqama mirga isaanii biyyatti jechuudha itti mutii qabdu. Gaafa dhufanii isaa sodaa isaaniitiif waan akkanaa kana yeroo isaa wajjin qoosanii booddee deemsa keessa namni ammuma jechuudha walitti qoosatii deemu ammuma walitti siqaa deemu garaa isaanii argatanii namichi kun waan hin taane iyyuu micayyoo kanarratti raawwachuutii danda'a. Gaafa micayyoo kanarratti immoo waan tokko raawwatee micayyoo kana miidhaan illee irra ga'uu danda'a. Wanta biyyaa baateef dhiiftee wanta biraatiin mudannoo gara garaa godhattee gara biyyaatti illee deebuu dandeessi. Ijoollonni baay'een abbaa manaa madaamii kiyyaatu akkasuma godhee na doorsisaa maalla godhee sana na godhe jedhu. Kana dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baay'ee fuula keenya jechuudha. Fuula keenya yoo dhorkanne eenyumayyuu taananii nu daffaruutii hin danda'ani. Keessumaa dhiironni arabaas haa ta'u araboonni fuula keenya ilaalu jechuudha. Nuti yoo ofii keenya fuula itti kennine isaan jechuudha. Eenyummaa keenya gadi fageessanii gaafa baranii akkasitti qoosaan hin taane gaafa wajjin qoosnee garaa of agarsiifnu nu sodaatan. Kanaaf iyyuu kan nuti biyyaa baanee fi qoosu haasaan taane waan akkasii kana qoosuudhaan miti. Namichi kun maal jedhaan micayyoo kanaan na dhungadhu jedhaan jechuudha. Ishiin immoo lakki jettiisa iyyuu laal in kolfiti jechuudha. Silaa kolfuutii hin qabdu ofirraa ifachuu qabdi ofirraa jifa'uu qabdi. Maaliif kan biyyaa ba'amee fi namicha arabaa dhungachuu yookaas immoo araboota dhungachuudhaaf miti jechuudha. Kanaaf iyyuu wanta akkasirraa obboloonni koo qoosaa akkasii kana qoostanii baastanii otoo of eeggattanii gaarii natti fakkaate. Madaamiin kana otoo argite du'a ishii balleessiti. Ilaal billaadhaan illee qaluutii dandeessi yookiin immoo fooqirraa illee gad darbachuu dandeessi. Yeroo baay'ee ijoollonni keenya kan miidhamanii kan isaan fooqirraa darbamanii yookaan waan tokko ta'u
sababni inni guddaani hojii wallaaluu keenya footoo hin taane jara jechuudha dhiirota yookiin immoo abbaa manaa isaanii wajjin gaafa qoosaa fokkisaa akkasii kana gaafa qoosnu jaroonni jechuudha wanta ama akkasii yookaan immoo adabbii fokkisaa sana namarratti raawwatu kan immoo araboota qofa miti biyyuma keenya keessatti iyyuu wanti akkasii abbaa manaa isaanii irratti dubartoonni eenyuyyuu taananii dama hin dhiisanii kanaaf iyyuu qoosaa akkasii akka keessa hin makanneessin hin jedha obboloota koo daangaa keessan beekadha daangaa keessan kabachiisadha kan dhufneef hojiidha abbaa barbaadeyyuu maaliif hin taane jechuudha ofirraa dhoowwaa isin hin jedha kanaan wanta akkasii hin barbaachisu amma namichi kun sooshaal miidiyaa irratti micayyoo kana baaseera akkas qoosaa hin taane kana wajjin biyyaallee jechuudha maatii ishiillee ilaalu namoonni ishii beekan hiriyoonni ishiillee namoonni hedduun arguuti danda'u akkasumaaniyyuu shamarran biyya arabaa keessa walitti qabanii jechuudha yeroo baay'ee ilaalchii fi jechoonni namoonni biyya keessa jedhaniini wanta addaati kanaaf iyyuu obboloon tokko innumti biyya keessa jecha afaanitiin nuun jedhaniyyuu nu ga'a waan ta'eef wantoota akkasii sooshaal miidiyaa irratti mul'achuu kaameraa waraabbamu waan akkasiirraa baay'isaa ta'u of dhorkaa jechuudha gaafa isaanii fooloo isaanii guddifachuudhaaf araboonni viidiyoo isin waraabanii hin waraabamina yoo viidiyoo isin waraaban immoo dubartoota isaanii wajjin taa'ato akka namaatti yookiis taphachaa akka sanatti malee dhiirota isaanii wajjin akkanuma jettanii qoosaa mana keessas haa ta'u akkasuma immoo tiiktookii waraabuus haa ta'u maalis haa ta'u birrii isinii kennuudhaan kallattii garaagaraatiin isin gowwoomsanii akka gara sooshaal miidiyaa kanarratti isin hin baafne karaa biraa lubbuu keessan irratti madaamini adabbii fokkisaa yookiis immoo adabbii lubbuu keessanitti murteessu isin irratti fudhachuu dandeessi kana biraan jireenyi keessanii biyya namaa keessatti gola namaa keessatti miti kan sinaftanii gara biyya keessanitti deebi'uu dandeessu viidiyoon har'a akkanatti gadi lakkifamu immoo namoota keenya biratti buufameeti jechuudha kan inni ol kaawwamu yeroo baay'ee wanta gaariidhaan odoo hin taane namoonni kan isaanii nama maqaa dha'uu barbaadan yookaas immoo kan isaan jechuudha ittiin nama beekamtii gochuu barbaadan viidiyoota akka kanaa viidiyoota fokkisaa kanaanidha kanaaf iyyuu baay'isnee irraa of eeggachuun jireenya keenya boruu maatii keenyaaf kabaja keenyaaf baay'ee barbaachisaadha hojii biyya baanee bichaa haa hojjannu qoosaa akkasii haa dhiifnu abbaa manaa madaamis haa ta'u eenyu wajjin iyyuu ijoollota isaaniillee haa ta'u qoosaa akkasii wajjin hin qoosinaadha nyaara keessan dhoowwadhaadha akka biyya keessanii baatanitti hojjetadhaa ta'u gara biyya keessanitti wanta qabdan guduufadhaa ta'u deebi'aa galaa isin hin jedha kanaafi rabbi immoo lafa jirtan hundumatti sinaa eegu namoonni jechuudha shamarran obboloonni keessan gana biyyaa ba'aa jirani wanta isaan gochuu qaban mana madaamii keessatti baay'isaa ta'u gorsaadha hojii isaanii seeraan akka hojjetanii dirqama isaaniitti hojii seeraan hojjechuun erga hojii isaanii hojjetanii immoo qoosaa hin taane viidiyoo akkasii waraabbamu bakka waan hin taane kana akka isaanii irratti hin geggeessine yookaan immoo akka isaan akkas hin taane gorsaatoo biyyaa baasaa isin hin jedha biyya keessatti yeroo dubaroonni jechuudha biyya isaaniirraa ba'anii gara biyya biraa deeman afaan barsiisuu yookiis immoo maqaa meeshaalee mana keessaa isa kana jechuudha kan biyya keessatti barsiisan garuu isa kana miti madaamii wajjin obsaa akkamitti godhattee akka jiraattu shamarreen tokko biyya erga baate gola jiraattu sana keessatti immoo amala akkamitti deddeebi'uu akka qabdu dhiirota isaaniillee wantoota akkasii kana wajjin qoosuutii akka hin qabne hamma barbaaddeeyyuu madaamii ishee jaalattu kabajjulleen wanti akkasii baay'ee fokkisaa fi wanta hin barbaachifne waan ta'eef otoo waan akkasirratti leenjii kennaniif natti tola erga leenjisuu isaanii barsiisuu isaanii hin oolleessiniin jedha. Kanaaf dogoggorri yoo jiraate na of kalchaa isiniin jedha kun yaada gaarii miti waan na wajjin turtanii fi guddaa galatoomaa isiniin jedha dogoggorri yoo jiraate koomentii gochuudhaan natti himaa na sirreessa isiniin jedha galatoomaa amma deebinee viidiyoo biraatiin wal arginutti nagaan naa turaa isiniin jedha obboloota koo rabbiin lafa jirtanitti si wajjin haa ta'u baay baay.